warroota gurri keessan isin dhukkubu akkasuma mootiyyuu madaa'ee malaa yookiin immoo isin dhiigu yeroodhaan isinumatti deddeebi'ee kan isin dhiigu kan isin mala'u kan isin madaa'u kan isin aansee mootiyyuu guurii garaagaraatirraa ka'eetiin gurra isin duudu kan isin dhaga'uu hin dandeenye yeroo baay'ee irfoonii faa namoota fayyadamtaniitiin jedhanii yeroo muraasa keessatti osoo isin waa dhageeffattan gurri keessan fayyadamtanii yeroo qallaalii keessatti gurri keessan akka fayyaa argatu kan madaa'ullee kan guuriin garaagaraa keessa guuteetiin isin duudellee akkasuma kan malaa yaasullee kan isin dhageenye. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشام عركفوني أكم جرتنا ردوتا في دعوة سانتي ورشة هندو مكيسن وبكم جرتني في أكم جرتني نجني كوسنا لك وجهه ويا هذا استبيع في تنجرا وايد أكبي قرة مرؤوف بلا أوفي أكسم قرة دودة قبلنا موت هدو فيديو إنقدر دلقتي نجد درت نجاح شاتور تاني في دبي قبل في تنجرا ورانا دفتنا نادوه بقى نجا دفتني جاينا لينك واي فيا كسم جبت وانتو كتو قرة وان دلقو في ماتي تو أني كومنت يرتي يا رب بريدة جبنا نمافتو أكسم قافي قبل نتفوفو أني لايك وجود اللايكين كسن جبنا نافتا نوجن تراني سنجر أنس إن شاء الله وربنا بلا في زه وربنا بيس الرقافي كسني في أكسم وانت سلا فيا تأجل وان سبق يفيا دك إن شاء الله بإذن الله التانسي مو قرمة دريك يكاد تون سندبرسه نمون هدوني أكو ترى تركتن كان قني مال كان جتشاتور تنيفي أكسم دواء قرة قري نموت هدوني وما كان دوري تجرا وما جتشورا سرنوار ربي وما دوجت نكالك إرّا أصوه هنتاني وانت إرقد على نجد الدنيا كان رقبنيت نجن الرّا قري كن ركو غرغراتين كان ندود جتشورا توقفا قرنا ملاو قرنا مدقوددو قرنا مداو أكسم قرنا مهوسسو أكسم قوري غرغرا وكن موتو يو كان سكي سبو كان دودت نجد كرا سلبا أمانا كن كستينتني أكمتي يالمني وفي يالو دندين يالي وفراباسو دندين وانجلو قابل ديسني دفيتين جرا إن شاء الله بإذن الله فيديو كنا قد مراتي تلالو هندكتنا لا أكسم موت تسفايدا هندكتنا وبريان كي يرو باي بي كيستنا رجتان يوتا قل في أكسم موت يو مالي نكاني جندو لو هذا السنة إذا فهم غورة كنا قران جتشول كيستو قل في هاوتين كنا نتوم تمتان كنا يو بيتي حالا مجاتا كسوان هنجربي هركف أنا سوجا نون وكسس وكسيتو نكوني dhibee gurraa qofa osoo hin taane dhibee biraatu nutti fiduu danda'a. Keessattuu ka qulphii kun inni kun sibiila rakkoo biraa nurraan ga'uu danda'a. Yoo waan biraa gochuu dadhabne mukni qaqal'aan biyya keenya keessa wanta akka rigaa qaqal'aa waan biri muka saniin ofitti deemaa sanii jechuu kiyyaa miti. Wiccuu adii yookiin jirbii waan qulqulluu ta'eetiin jedhadis ta'e wanti barbaadaa ta'u waan qulqulluu ta'e san itti maraati xurii keessa yaasaniin waan isin hoosisan itti fayyadama. Malee waan argitan qaama keessanitti hin deemina. Qaamni keenya kun wanta akka salphatti ilaalluu miti. Akkuma qaama koo jaaladhu isinis qaama keessan akka jaalattan nan beeka. Wantootuma asirratti an dubbadhu kanallee hanga xumuraatti ilaalla, hanga xumuraatti dhageeffadha. Akkuma jalqabaanii dawaa gurraa qabadhe dhufedhee maqaa isin dhahini deemtanii waan argitan fuutanii fayyadamtanii rakkoo irraan akka isin hin geenne sirriitti dhageeffadha, sirriitti waan hubadha kamtu wantootuma jedhu kana fakkeenya guutuu mana keessa dhabdanii koomentii lannaa barreessaa kana manaan qaba kun naataa kan akkasitti itti deema malee wantuma ta'e qaama keessanitti hin deemina. Qaamni keessan kuni hin beektanii namni qaamu tokko yoo hanqina qabaateetiin jedhe hagamta akka hagamilee nama cabu. Akka salphatti haasaa isinitti dheeressa asumaan gara mata duree yookiin immoo dawaa gurraatittiin isin dabarsa. Osoo achitti isin hin dabarsin duratti garuu namoonni hedduun biyyoo dheengadoo jedhe irratti gaaffii na gaafataa turtan. Qunniin maalidha? Oromiyaa kutaa 11 keessa bakka hundattiin argamas jechuu baadhu garuu keessaayyuu gara Arsiititti illee sirri jira gara Argee kan bakkoota hedduutti bakkoota beeku keessa sirriitti jira. Obboleeyyan kiyya baali isaa suuraa irratti argaa jirtan kana kan gubbaa isaa kanaadha. Sandaaba jedhama naannoo keenyatti baali isa gubbaa kun hin afatanii irra salaatan isin jedheen turani bakka hedduutti mana fa'aan kan qabatu jira. Garuu inni guddaan kan faayidaa qabu eessa yoo jettanii fi hidda isaa kan jalaa kan jechuudha. Hiddi isaa kun zayitiin isaa biyya kam keessa kuma ture isin jechuuf yaalatti hin jira zayitiin isarraa bahee hojjetameetiin hin jedhe yookaan daakuun isaa daaktanii akka shaayitiitti warroonni waa hedduu maqaa isin dheetiin turan warroonni dhiiraa namti irratti dhiiras ta'e dubartis keessatti warroonni dhiiraa hanqina warri qabu akka shaayitii dhugaa warroonni kalee qabdan warroonni dhibee 28 akka namaaf faayidaa guddaa kan qabu jechuudha qonni obboleeyyan kiyya irraa fayyadama waan Oromiyaa kutaa 11 hunda keessatti kan argamudha. Biyya ormaa kanatti carraa qabaatanii dhabdanis gaaf biyya galtan wanta kan akka salphatti ilaalinaati irraa fayyadama. Inni biraa zayitiin isaa gurraa fi dawaa hanqanan jedhamne. Zayitii isaa argattan dawaa ganan jedham. Garuu zayitii isa kana yoo argachuu dhabdanii mana keessan keessatti zayitii isa kan fayyadamneetiin
malaa gurraatii fi gurra duudee fi kan woksisu akkasuma kan gurra keessatti nu goggogeetiin jedha akkamittiin baasuu dandeenya keessattuu biyya ormaa kanarratti ormaa kanas ta'e dhaloonni ammaa kun irfoonii fayyadamna silkiidhaani kanaafuu gurri keenya baay'ee miidhama maal fayyadamna warroonni jettanii fi akkuma itti aanu kanatti viidiyoo kana daawwadhaatii itti fayyadamuu hin dagatinaa laayikii godhaa sheer taasisan isin jedhaan wajjin tura. Kino obboleeyyan kiyyanni jalqabarra jiru kuni abasuudha afaan arabiitiin immoo habba soodaa jiraniini kan daabbootti yeroo baay'ee itti fayyadaman jechuudha namoonni hedduun garuu dhibee garaagaraatii fi dammatti dabalanis qursi yookiin subii osoo waa tokko nyaatiin garaa qullaatti kan nyaatanii isa kana daaktanii inni kun immoo zayitooniidha zayitoonii namni olaaleen jireenya yaadu akkasuma kun qullubbii yookiin immoo shunkurtii adiidha. Qullubbii yookiin shunkurtii adii kana firee 3 yookiin firee 2 yoo fayyadamtan hingaa shunkurtii yookiin qullubbii jedhama afaan bakkuma hundattuu akkasuma waamamanatti fakkaate kanaafuu isa kana irraa qoncisnee tumnee itti dabalannaa isa kana immoo daaknee makiinaa keessatti yoo makiina illee hin qabaanne immoo tumnee zayitooniidhaan walitti daballee isnee itti fayyadamnaa jechuudha. Suuta sooftiidhaan yookiin kirineksiidhaan gurra keenya kana keessatti abgoone itti fayyadamnaa mee daakee qullubbii illee tume isa kanallee isee walitti deebina. Kino akkuma argaatiin jirtan kana ni jalqaba itti buusee zayitooniidha zayitoonii itti buuseetiin hin geesseetiin jira. Makarajii yookiin immoo moqorqoraatti fayyadaman sababbiin isallee distiin qulqulluu yookiin kan nyaataa kan shunkurtiin nyaatamu waan hojjetamu malee qulqulluu waan hin jirreef makarajii qulqulluu osoo qabaatan wanti kun gurra waan ta'eef waan qulqulluu barbaada. Walumaa galatti kanas ta'e sanis amma qullubbii yookiin immoo shunkurtii adii itti dabaladha jechuudha. Shunkurtii reetii kan kiloo daakadhee xumureetiin jira isaan itti dabala. Ittaasee immoo habba soodaa yookiin immoo abasuudha itti dabala jechuudha. Jara kanneen walitti naqaa kiyya kaameraa addeessu malee abasuudha. Sirriitti waliin geessanii oo'istanii achi booda gurratti buufattu jechuudha. Isee erga xumuree booda lafa kaayee walitti deebina. Kino akkuma argitan kana daafisee yookiin immoo isee xumureetiin jira jechuudha. Zayitoonii akkuma isin jedhe abba soodaa fi qullubbii adii walitti daaktanii erga oo'istanii xumurtanii booda kana fakkaataan isee erga xumuree kana fakkaataa sooftii yookiin akkuma isin jedhe kirineksiidhaan doqxanii gurra keessa buufattu. Yookaan immoo waa wayiitiin yaani fal'aana duraan fal'aana fayyadamu maatiin keenya yeroo biyyaa beektu maankas haa ta'u xiqqeessanitti gurra keessan keessa gootu sooftiidhaan cuftanii ergatti buustanii booda dawaan kun dalagu sooftiidhaan cuftanii booda immoo keessaa baasta warroonni biyya ormaa jirtanii hin jira kan gurra keessaatti waan keessaa baafatanii yoo biyya ormaa keessa hin jiraan dallee garuu uffata qulqulluu ta'eetiin hin jedhee muka qallaasaatti martanii keessaa suuta jettanii gurra keessan kana keessatti duudeetiin hin jedhee malaa wanta hunda qulqulleessee yeroo muraasa keessatti isin fayyisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu bifa kanaanii jara kanneen sadii walitti dabalaati irraa fayyadama. Yeroo muraasa keessa fayyaa argachuu dandeessuun isin jedha.